Maasha Allah, alhamdulillah. Fuulli keessan hedduu bareeda. Obboleessi keessan kan edad waa'ee gootaniifis wayyaa'ee nyaata nyaatee jaan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Guyyaa 3 mookkanaa qoonqoon nyaatu hin dubbatu, arra dubbatee nyaatu jira. Baarakallaahu fiikum. Rabbiin du'aa'ee teessan isin dhagee jira. Taanittis hogguu kadhannee akkanuma, insha Allah. Abshiruu, sadarkaan teessan guddatee jira. Rabbiin hamtuu nurra haa qabu. Balloos ni kadhanna, rakkoos firraa kadhanna, insha Allah. Arraanni keessan lafan buu abdadhaa. Rabbi nu haa araaramu. Hanga hafes Rabbi haa fayyisu. Saafi kabiraatillee Rabbi haa fayyisu. Eh, kaanis dhagee jira. Maasha Allah, alhamdulillah. Isin cufaaf tahuu ta'a. Rabbiin sabaata Rabbi isin haa kennu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسنته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات يا رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. وقال ammas ni je نوح نوح ammas ni je نوح ammas ni je رب yaa Rabbii kiyya، رب yaa Rabbi، لا تذر hin lakkisin، لا تذر hin dhiisin، على الأرض dachii irratti hin dhiisin. لا إله إلا الله. Yaa obboleesso، لا تذر hin lakkisin, hin dhiisin، على الأرض dachii irratti hin dhiisin، من الكافرين kaafirtoota irraa dachii irratti hin dhiisin، ديارا nam tokkollee hin dhiisin، ديارا tokkollee kaniin jiraadha juu hin dhiisin، ديارا nin jiraadha kajuu tokkollee nin jiraadha juu hin dhiisin. إنك yaa Rabbi ati، yaa Rabbi ati، إن تذرهم yoo isaan lakkifte, yoo isaan dhiifte, ardii tanarratti yoo isaan dhiifte, يضلوا ni jallisan، يضلوا ni jallisan، عبادك gabroottan kee، يضلوا ni jallisan، عبادك gabroottan keeti jallisan, gabroottan kee jallisan. ولا يلدوا hin dhalan, yoo jiraatanillee hin dhalan، إلا فاجرا كفارا، إلا فاجرا nama badaa، كفارا kafre malee hin dhalan. Yaa Rabbi, nutti dachii irratti hin dhiisin. Yoo jiraatanillee ولا يلدوا hin horan، إلا فاجرا nama zaalima takkaa badaa، كفارا kafraa tahe malee hin horani. Yaa Rabbi, dachii tanarratti hin dhiisin. Rabbi yaa Rabbii kiyya، اغفر لي naaf araarame. Yaa Rabbii kiyya, اغفر لي naaf araarami, naaf araarami. ولوالدي haadha abbaa kiyyaafis araarami. ولوالدي haadha abbaa kiyyaafis araarami. اغفر لي naaf araarami. ولوالدي haadha abbaa kiyyaafis araarami. ولمن دخل nama seeneefis. ولمن nama دخل seeneefis araarami, nama seeneefis araarami. بيتي mana kiyya nama seeneefis araarami. Yaa Rabbi kiyya, warra mana ibaadaa seeneefis araarami. مؤمنا mu'mina kan ta'e, mu'mina tahee ka mana seeneef araarami, mu'mina haala taheen. وللمؤمنين mu'mintoota dhiiraa hundaafis araarami, mu'mintoota hundaaf araarami kan dhiiraa. والمؤمنات mu'mintoota dhalaa hundaafis araarami. ولا تزد hin ida'in yaa Rabbi. ولا تزد hin ida'in الظالمين zaalimtootaaf hin ida'in, zaalimtootaaf hin ida'in. إلا تبارا hongoo malee, إلا تبارا khasaaraa malee, إلا تبارا hongoo malee. Yaa Rabbi, hin ida'iniif yaa Rabbi, hanga jiran khasaaraa malee isaan hin dalaysiisin. لا إله إلا الله. Yaa obboleesso, Rabbi nu haa baasu gaas jala. ولا تزد الظالمين zaalimtootaaf hin ida'in, warra nama zallamu kanaaf yaa Rabbi, hanga isaan jiran إلا تبارا khasaaraa malee, jireenya isaanii hunda yaa Rabbi, khasaaraa malee isaan hin dalaysiisin jechuu zaalimtoota. سبحان الله. Xumura irratti aayanni gaa onnee nama daaka eda lakka suuraan xumuramaa deemuun Rabbii fi ummata walit gadhiise jidduu bahe Nuuhin. Akkasimi jecha sanirra hamaati amma haarraa kun itti kadhate, harka ol qabe itti kadhate. إلى يوم القيامة kadhaan Nuuhii tun إلى يوم القيامة ni qeebalamti. Zabana san qofaa miti, zabana san qofaa miti. Dhaamsi xumuraa kan suuraan kun ittiin goolabame, suuraan Nuuhi kun wanni ittiin xumurame, booddee keeysatti ummanni san akka qarraqaman eda barannee jirra. مما خطيئاتهم أغرقوا. إغراق jechuun bishaan jalaa gubbaa walit bahee wal tuqanii jidduu kanatti, jidduu kanatti bishaan wal tuqee jechuu. Bishaan lafaa bahuu fi galaanni samii irraa bu'u rooban seehin bombaa qulfii samii jiru kana hiike Rabbiin itti dachis bombaa hiike jechuudha. فالتقى الماء bishaan wal tuqe, xuufaana jedhaniin. Ibidda keessaa bahuu jalqabe qibaabaa jalaa jechuu, shaayii isaan danfifatan jalaa ibiddi silaa san jalaa bahuu jalqabe. Ol deemtamoo, muka hortamoo, gaara seentamoo, eessa baata? Bakki takka hin jiru. Akkasitti فالتقى الماء bishaan wal tuqe. Akkatti inni beeke gaa seenaa suuraa biraa keessa nuu himee jira. Makiinaa kayyi tolfadhuu jeenimi kayiiti. Muka walit dhahi. Waan inni fuudhee walit kaahu Rabbiin bakka san malee hin ta'e hin seensisu. Ogeessa bakka irraa qaree hin qabne kan harka isaa qabee Rabbiin walit tolcheen walit dhawi. Bilamsi nabiyyan wal yooma najjaaran jedhanii. Kalee nabi turte har'a najjaara taate jedhanii qishinaatti godhan. Waan inni dalaguu deemu hin beekne. Ni dhawate doonii isaa ni tolfate. Ol malee labbaan deemtuu beeka. Bismillah qulfiin bismillahidha. Qa godhe haate dooniin. Bismillaahumaan naqan maarshii sanii haati khalaas. Ol deemti gaa akkanatti bishaan jalaanii baha dooniin ol deemti bishaan gubbaa isiirra bu'a osoo deemtu osoo deemtu gaara lafti bishaan gaara guddaa dachii sanirra jiru wajji walqixa dhufeeti hogguu suduuda gaaraa dhaqee bishaan gaaraa wajji walqixxeessee isiin achirra dhayxu gaara irratti chimeesseeti dachiin bishaan kee baaste xuuxi jeeni samiinis bishaan kee dhaabi jeeni dooniin gaara xaliila irra kunoo jirti gaara juudiyyi irra akkatti baasu beekta yaalma koo gara kiyya jennaan lakki abbaa angoda kanaan duraa seenaa isinummaan deemaa jeen ka harki itti fedhe bar garaan saara buqqeeti tokko osoo ati abbaa jettee areeda qaqqabattuu barsee harkaa kuta akkasii ilmaan sadeen itti naqatee afraffaan bade aboo koo gaarri si baasu hin jiru mucaa kiyya seen hogguu juun achumatti Jibriil itti dhufe sabo kana bilaash laffaatee halkan sanii dalagaateeti miti kun ilmooteeti miti maaltu si kadhachisiinna yaa Rabbi quban qabu naaf araaramitti hin deebi'u kun ilmoo kiyyaa miijee kute dhiise. Akkasii ilmaan sadeen achi seene sanirraa namni haarayatti uumame hogguu juudiyyi irra dhaqan bineensi cufti keessaa yaa'e jechuu duniyaan haarayatti warra doonii san keessaarraa uumamte duniyaan haarayatti takka hin jirtu akkasitti tuufaanaan qarraqaman jechuu. Ummata sanitti hin dhaabbanne abbaa ilmaaniitiimi waan ilaa yoomal qiyaamaa ganaa dhufuus itti kadhateeti rahmata muumintootaa ganaa dhufuttis kadhateef warra mana kiyya ka masjidaa kana seenee araarami jeeti muumintoota ilaa yoomal qiyaamaa ganaa dhufuufis yaa Rabbi araarami jee du'aayii isiniif godhe muumintoota warra ta'e. Hin dhaabbanne du'aayin isaa hanga guyyaa. Tanaafuu zaalimtoonni jan iimaanaa wajjii fi diinii wajji zaalimtoonni namni mujrimni diinii wajji qabsoo qabee hin danda'u abadan hin danda'u du'aayinuu hirraa kaatee hangammaa jira hin danda'u ni fashala malee itti kufa malee hin danda'u taruu hin danda'u itti quba lallaachuun ammoo muumintoonni jiru kun hangam takka diinitti akka jajjaboo dabaasuufi Rabbi diin dhabamsiisuufi miti abadan hin danda'anii jechuu mi'a irra maaliin jalqabe gaa. وقال نوح رب لا تذر وقال نجي أماس نبي نوح جي أكما درجي ربي سا إنهما صوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارة يا رب قندنا دي خراب يا جرني خنود الدبيجي وقال أماس نجي لما فايقوا ربي ساتهم موجيا ربي يا ربي خيا لا تذر جتشون لك سنجي تكا لا تذر جتشون انديسني على الأرض دجيتي تنرت لك سنجي لا تذر جتشون لك سي يا ربي خيا انديسني على الأرض دجي تنرت لك سنموجيا من الكافرين جتشون كافر توتر ربي دجي تنرت انديسنجي ديارا جتشون تكلين انجرا دجورا ربي دجي تنرت انديسن من الكافرين كافر توتر دجي تنرت يا رب انديسن ديارا جتشون تكلين انجرا دجو يا رب لك سنموجي يا بوليسو ديارا جتشون جرو خيستن انجرا دنا تبي قبخنجو يا رب تكلين ديسن عندك تنرجرو فولي قدام تكانا أنا ملين جرو خنجو يا ربي دجي تنرتنيسن إنك يا ربي خياتي انتظرهم يوسام كنريف تموجيا كافر توترا والرجرون ملين تاتجوخنا يا ربي ولك افتيجي إنك يا ربي انتظرهم يوسام لك افت دنيا تنرتموجيا Ummata badii kana takkaa kaafirtoota diin dhabamsiisu kana yaa Rabbi yoo nu dhiiftee jee. Yudilluu jechuun ni jallisanii cibaadaka gabroottan keeti jallisan jee. Yudilluu yoo nutti dhiifte yaa Rabbii kiyya yoo kaafirtoota kana nu dhiifte immoo jee. Yudilluu jechuun ni jallisanii yaa Rabbi nutti hin dhiisin jee. Cibaadaka jechuun gabarran kee jallisanii ummata isitti amane kana jallisanii jee. Dirqii fi tolaanis gabroottan kee kana jallisan ummata sabrii hin qabne jallisanii je. Yaa Rabbi sodaachisuu fi sossobuunis gabroottan kee kana ni jallisanii nutti hin dhiisin jea. Yudilluu jechuun ni jallisanii cibaadaka gabroottan keeti jallisanii jee. Humnarra qabaachuun kufrummaadhaan yaa obboleessoo gabroottan kee da'iifa kana jallisanii yaa Rabbi nutti hin dhiisin jee. Walaa yaliduu jechuun isaan hin horan hanga jiran hin horanii yaa Rabbi nutti hin dhiisin jee. Walaa yaliduu jechuun isaan hin dhalan hanga jiran takkaa isaan hin horan jee. Illaa faajiran kaffaaraa badaa kafre malee yaa Rabbi horanii duniyaarra wajjin nun jiraachisin. Yaa Rabbi ardii tanarra wajjin nun jiraachisin nutti hin dhiisin duniyaa tanarratti immoo jea. Yoo jiraatanis kunoo hin horan isaan dugda isaanii keessaa wanni bahu zaalimtootuma akka isaaniiti. Isaa wanni dhalaa deemanii ummata zaalimaa illaa faajiran jechuun zaalimtoota jee kaffaaraa. Kafraatee malee horanii yaa Rabbi nutti hin lakkisin duniyaa tanarratti. Rabbi yaa Rabbii kiyya yaa Rabbii koo jee اغفر لي yaa Rabbi naaf araaramii jee. Yaa boona binuuhii tukkana jaadhiiroo malte. Rabbi yaa Rabbii kiyya اغفر لي jechuun yaa Rabbi naaf araarami badiitoo yaa Rabbi naaf araaramii jee. Waliwaalidayya haadha abbaa kiyyallee faraarami immoo jee. Yaa Rabbi naaf saraaramii waliwaalidayya haadha abbaa kiyyaa fi saraaramii jee. Waliman dakhalaa nama seeneefis yaa Rabbi araaramii jee. Beeytiya jechuun mana koo kan diin kana nama seeneef yaa Rabbi araaramii jee. Yaa Rabbi kaafirtoota nutti hin dhiisinii warra mana kana seene hundaaf yaa Rabbi araarami. Beeytiya jechuun mana keenya kana nama seene yaa Rabbi araaramiif jee. Gaafas masjiidni isaa manuma isaati gaa yaa obboleesso. Isaa fi ummanni xiqqishaan isaa sun manuma isaatti Rabbi gabbaranii manuma isaa santu masjiida isaaniiti. Yaa Rabbi naaf araaramii waliwaalidayyaa haadha abbaa kiyyaa fi saraaramii jee. Waliman dakhala jechuun yaa Rabbi nama seenee fi saraarami immoo jee. Beeytiyaa mana kiyya kana kan seeneefis yaa Rabbi araaramii jee. Akka fedhettiis yoo dhufe yaa Rabbi nama mana keena seene tolchii araaramiifi. Muuminan jechuun muumina tahee nama seene yaa Rabbi araaramiif jee. Nama kafraa sossobaaf dhufe munaafiqaa seene miti jee obboleessoo laal. Muuminan jechuun nama muumina tahee masjiida kiyya kana seeneef yaa Rabbi araarami immoo jee. وللمؤمنين مؤمن توتريرا هندا فرا ربي أرارمي جي. ور يروسا جرا كان سينني في ورقنا إلى يوم القيامة دفن بانج. وللمؤمنين جتشو مؤمن توتريرا خولي رفوفيس يا ربي أرارمي موجيا. والمؤمنات مؤمن توتر لا خنجرا هندا يا ربي أرارمي. مؤمن توتر لا خنقنا دفن شفاف يا ربي أرارمي موجيا. ولا تزد جتشو يا ربي ندين جتشو يا ربي ندين جي. الظالمين جتشو ظالم توتخناف يا ربي ندين انقجرو ساني يا ربي ندين جي. إلا تبارا خسارة ملي يا ربي ندين جرو ساني جرو خسارة قري. يا ربنا لا تزد الظالمين يا ربي خين ظالم توتاف كافر توتاف ندين جي. Illaa tabaaraa jechuun halaaka halaaka booda yoo taate malee, illaa tabaaran hongoo malee yookaan halaaka malee yaa Rabbi ni dayniif jee abboleessoo. Hamma jiruu isaanii hanga isaan jiran jechuudha jee akhi, warra ganaa dhufu hunda zaalimtoota wilii argamu cufa baana. Zaalimtoota walii argamu cufa baana yaa Rabbi ni dayniif jee, illaa tabaaraa halaaka malee ni dayniif jee abboleesso. Dubbii yogguu jabaatte muratteeti kennita beeyte, guusirraa addaatti hogguu Rabbii tokkicha malee hanqatte, hogguu harka dhadhoottee keessaa baata, yaa Rabbi diin kun keeti, yaa Rabbi diin kun keeti jetteeti isaa fi diinsaa walitti dhiiste jechuudha. Aakhira umriiti amma Nabi Nuuhin jecha kana jedhuun waggaa 950 laffe'eeti boodarra je'een egaa Rabbiin innahu lan yu'mina min qawmika illaa man qad aamana. Yaa Nuuhoo, warra ammaan dura sitti amane malee gandi ganaa si dhagahuun jiraatu. Falaa tabta'is bimaa kaanuu, hin iraarin, hin yaaddawin, ummata kanarra waa takkan eeggatin. Rabbi laa tazar alal ardi min alkaafiriina dayyaaran. Achi booda dhufte, hogguu garaarraa muradhu, amma booda keessa waa takka siin hafne Rabbiin jennaan hin dhufte. Yaa Rabbii kiyya jedhe. Irra hedduu Nuuhin Rabbi jecha juu fayyadame garte. Jecha Allah Rahmaan Rahim hedduurra Rabbi jecha juutti fayyadame. Hogguu si jabaattee yaa Rabbi jette, waan biraatti ida'uu baatu takkittuma tanaan si fura Rabbi. Yaa Rabbi jechuma tanaan si. Rabbii tanaatu ma'anaa ati itti yaadde hunda if keessaa qaba jantu. Wahuma jetteef san taate jan, wahuma yaamteef san. Haajaan wayi takka. Wahuma yaa Rabbi jetteef taate, yaa Rabbi arraba qofaa si harkatti hin ta'in gaa. Wahuma yaa Rabbi jetteef sii taate, tokkos haajaa biraatiif kaniis haajaa atis haajaa 100f yaa Rabbi jettu sanumaas sii gahe. Akkasin Nuuhin Rabbi jedhe. Hogguu dubbiin addaatte Rabbi jettaan gaa yaa obboleessu. Akkasitti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guyyaa Badrii bar ol ka'ee huccuu gurmurra kaayyatee hogguu inni Rabbi ju, in tuhlika hazihi alcisaaba, yoo hanga tana fixxe duniyaarra namni si gabbaru nafne jennaan qabe Abii Bakri, dhaabbadhu, jabeessitee jirta, dhaabbu jeen. Osoo dhaabbatu huccuun irraa buuteemi. Hogguu huccuun irraa buutu Jibriil duruu dhufe, maal hajamte yaa Muhammad, nama hanganaan dhufnee jirra, hayyee bakki silaa akki godhan akkami jee, akki godhan akkami, dirree dhufnee jirra. Laa ilaaha illallah, jaa nasrun min Allaahi, chi booda Rabbi jennaan numa owwaatar. Keessattuu nasriif yaa Rabbi ati jennaan si malee humaan jiranii dinkee ooruuteeti dirmadhu jechuu keessa jira. Hogguma san dirmat Nuuhin dubbiin jabaannaan laal akka jedhe. Tartiiba adaba ambiyoota haa laallu. Waggaa 950n jedhe. Tartiibni inni ittiin dhufe innahumaa sownii wattaba'uu man lam yaziduhu maalu. Tara duraa bar laa tazarii miti. Tara duraa yaa Rabbi gandi didee kara biraa yaa'u jira, warra duniyaa fi ilmaan qabuutu isaaniin olii gad yaa'u jira je'eeti sodaachise. Gandin dhageenye tan. Wattaba'uu man lam hunuma dadhabee namni isaan jala deeman nama akkana akkanaati. Walaa tazidi zaalimiina illaa dalaalan jeen. Nukkarate jaanii wayyooyin. Ummanni kun inuma akkam fedha jaaniitumatti jabeeysan. Ammaas ittuma fufe daawaasaa gaa, formulaan ittiin fayyadamin wayi jira, itti fayyadame, ni yaame, suutattis mul'iseetis ni yaame. Rabbiin waahitti godhee ifin jibbaatinii ma booda ganda kana keessa waa takkan eeggatin jennaan Rabbi laa tazar alal ardi min alkaafiriina dayyaaran. Achirra dhufe gaa. Hiika duraa jeen. Yaa Rabbi kaafirtoota dachii ta'e tanarratti tokko dayyaaranii kadhate jedhe. Dayyaar jechuun ahadan hin jenne bar. Hiikkaan minal kaafiriina dayyaaran jechuu warra jiruun nuhi ju'u jechuu, warra jireenyaaf laal nuti akkana, nuti warra akkanaati, nuti akkana, duniyaas ni qabna, akkana akkana warra ju'u kana yaa Rabbi hin dhiisin jeeje. Miskiina jala deemu kasossoban kana illaa tabaaran jee, hongoo malee tanatti ni de adda kaa. Dubbiin adda gaa. Dayyaaran jechuun warra buqqaasuu ta'u, yaa Rabbi buqqaasin hambisin jee, warra buqqaasuu ta'u. Taan immoo jiruu siidhaa illaa tabaaran halaakatti buusi, kasaaraa dalaysiisi, warruma bakka takka dachii dhiitu yaa Rabbi godhi jeen. Akkasitti tartiiba qabdi gaa dubbiin, tartiiba qabdi. Tara dura rabbi laa tazar alal ardi min alkaafiriina dayyaaran. Warra gaa waqaaluu laa tazarunna bakka lamatti himi. Yoo waan kana isin dhiiftan, ummata juusan, ummata namaan deemu, ka jallinan nama yaamu, ka ra'iisota jallinaa teessan, warra laa tazarunna bakka sanis dhaqa, achi isin dhiisina, waan durgootan numa godha, aadaa teessan, shirkii teesse, shirkiilleen jaan isan afuufaa, warra juusan tokkon dhiisin jeeni Nuuhin. Taan immoo ta qabanii olii gadiin deeman san waan akkanumatti waan irraa gootu hin beektu bar, waan ta'eef beeka, waan ta'eef hin beeku, akkanumatti ta'e. Tanammoo walaa tazidi zaalimiina illaa tabaaran jeen, kasaaraatti qoodi jeen. Tana zalaalam isiirraa xiqqeenyin bahin, akkanumatti namummaa dhabdee haa jiraattu. Tanneen tanaan. Taan immoo laa tazar alardi min alkaafiriina dayyaaran, dayyaaraniin hiddaan buqqaasi jechu. Dayyaara keessa lubbuu qofaa miti, cufaa jira gaa jedhan. Laa tazar alal ardi min alkaafiriina dayyaaran je'eni. Bo Rabbi nutti hin dhiisin jee jedhe. Warra dayyaartee baana ka warra dayyaartee baana. Taan walaa tazidi zaalimiina illaa tabaaran. Hogguu dayyaar biraa kute garam gortire? Si afarsanii, si afarsanii, si afarsaniituma hogguu dubbiin jabaatte yaa leeytani ati nagumaafta. Taan illaa tabaaran jeena du'aayin Nabi Nuhi tana biyyichaati bar. Lafa buuti jedhan, lafa buuti, wallaahi lafa buutu je'eeti. Innaka in tazaruhum yudilluu cibaadaka walaa yaliduu illaa wiliillee jiraata. Jarri kun akkasitti du'aayin Nabi Nuhi hogguma san qeebalamtee, asarri ummata kanaalleen arraa miti, achuma cite siin jaan. Asarri ummata badoo kanaa ilmaan Aadamirra asara warra tabaaraatti kadhatan santu hafe, warra halaakatti kadhatan, warra kasaaraatti kadhatan santu hafe malee, ummata duudda isaanii keessallee wanni ba'u hundi takka ummata kanaati. Asuma dhaabi sanyii darajeen achuma dhaabbatte. Zabana nuu keessatti ra'iisota san jechu tanneen ilaa yawmal qiyaamaa deemtu tun tanuma dalaalaa fi tabaaraatti kadhatan sani, tana kasaaraa harka daaraa hariyaa Rabbii sii godhite jansan. Numa laffaati, numa kasaarti, numa hojjetti, numa kasaarti tanneen. Taan immoo yaa Rabbi, ummanni kun yoo jiraatanii dhalanillee asarri isaanii abbu torbatti hajansan bar, asarri isaanii bada, asuma dhaabi hidda kana jennaan, Rabbiin ummata as dabarsuun feene. Ummata Aadamirraa hanga bakka san geechuma dhaabe. Ummata jajjaboo san asuun baane, ummata badoo san jechu. Fakkeenyaan itti sii godhuun qabu kan dhufne Abii Jahalii fi Qureeshii keessaa miti, ichi duraa'uun jiranii achi dhaabe Rabbiin san. Tanammoo illaa tabaaran jaaniin ni bittinnooyteemi achi keessa. Eegaa doonii irra fuudhanii gaa dachiin xaharamtee haareetti jarri sun horame booda walaa tazidi zaalimiina illaa tabaaran dingaa. Amantiin yookaan diin Islaamaa kun if cinaadha diddii qabaatu malee, kaa faallaa qabaatu malee hin deemuumi. Tanaafi yukhriju lhayya min almayyit. Ummatuma yeroo san qaceelaa ka doonii keessa bahe keessaahi ammaas dhufte kaa shanyiin tabaaraa tun hincinni ta bishingaa keessaa mul'attu jechuudha bar. Warra shirkii fide jara san bargaa shirkiin isaan fidan tun shirkii hoodee bar. Zaalimtoota gurguddaa sana achuma dhaabe. Eewwa, ummata san keessa akkasitti dhufte kaa turtee zabana dheeraa keessa dhuftee bara. Taariika shirkii waasoo inni gaani bulla saniif jalqabni achumarraa kaatee. Eegas booda innaka intazaru walaa yaliduu illaa faajiran kaffaara. Ummanni kuyyoo horellee mujrimummaan walii ol qabdiimi. Yaa Rabbi, kuyyoo dhalallee akkasaa malee hin dhalu, yaa Rabbi asuma dhaabe kajee Nabi Nuuhin addaan jira gaa. Taan immoo rabbi ighfir lii waliwaalidayya. Asitti Nabi Nuuhin waa lama nu barsiise Quraanni: muumintootaaf kadhachuu fi aduwwiirra kadhachuudha. Aduwwii diinirratti kadhachuun, aduwwii irratti, warra diin Islaamaa da'awaa dura dhaabbatu, warra Islaaminna balleessinaa dhaabbatu, firqaa garagaraa tan maqaa baafattee, maqaa jijjiirrattee.